الشوق يبقى في اغتراب gammachuu wanni jedhamu kun waan rabbiin qalbii gabrootansaa keessatti argamsiisedha. gammachuu daawaa yeroo godhamee jedhu daawaa fuuldura dhaabbachuudha. gammachuu yeroo haqni himamee jedhu haqa xiqqeessuudha deemu gammachuu akkasii kanan gammadiin gariin namaa yeroo wanjalan hojjetiin maasiyaa hin hojjetiin hin sirbiin hin dannasiin gaa'illi yookaan cidha isin dhaabbattan karaa haraamaarra deemaa jira maaliif akkatti deemta yeroo jedhameen itti himamee jedhu maal rakkoonsaa jedhee nama dhaaddatu yoo qixaata shari'aadhaaf jedhamee kaame yoo ta'e maallaqa birrii 20,000 yookaan birrii 10,000 caalaa jedhee duniyaadhaan warra dhaaddannaan akkasii ittiin of mataa ol qabuun akkasiidha. gammachuu rabbiin jaallannedha. sihii kaleessa rabbiin duniyaa si dhorkate kaleessa hiyyeessa kaleessa miskiina kaleessa namaa gadi har'a rabbi duniyaa nuu kenne har'a rabbi abbaa qabeenyaa nama godhee jennaan dhiisi daangaan darbiin hin sirbiin. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنها وصية الله للأولين والآخرين. أيها المسلمون، إن الفرح شعور فطري جعله الله في قلوب عباده، لكن الإسلام لم يتركه بلا توجيه، بل قسم الفرح إلى فرح محمود يحبه الله وفرح مذموم يبغضه الله. أولا الفرح المذموم. قبرت ربي دا خطبان كينيارا واي قمتشو داتي. gammachuu wanni jedhamu kun waan rabbiin qalbii gabrootansaa keessatti argamsiisedha. namni hundiyyuu ni gammadaa. gammachuu wanni jedhamu kun waan rabbiin qalbii namaa keessatti uume argamsiisedha. islaamummaan gammachuu kana lafumatti dhiisee gadhiisii hin goone. islaamummaan hin qoqqoode gammachuu kana bakka lamatti adda baasee qoode gammachuu waan jedhamu kana. gammachuu bareedaa gaarii kan ta'e ka rabbiin isa jaallatuu fi gammachuu gaarii hin taane ka rabbiin isa jibbu jechuudhaan bakka lamatti qoodamee jira gammachuu wanni jedhamu. jireenyi ilmi namaa waan kana lamaan irraa addan ta'u tokkoon namaa gammachuu rabbiin jaallatu irratti jireenya isaa dabarsa yeroo hunda. namni gariin gammachuu nafsiyyaansaa fi shayxaanni akkaataan inni barbaade adeemsa isaatii tolu irratti dabarsa gammachuu waan jedhamu kana. kanaaf gammachuun jaallatamaa hin taane filatamaa kan hin taane kamiyyoo jennee ka rabbiin himee nabiyyiin rabbii Muhammad illee salawaatu rabbii wa salaamu alayhi gammachuu akka sanaa akka hin gammanne adeemsa sana akka namni hin seenne kan irraa nu dhorkantu jira. gammachuun kun egaa namni tokko jireenyi isaa gammachuu fi gaddi yoo jiraatee jedhee akka waanuma rabbiin nama argamsiisetu duniyaa kana irratti akka namni gammaduu fi yeroo garii immoo akka namni gadduufi waa'ee gaddaa osoo hin taane waa'ee gammachuu irraa yoo haasofne gammachuun lamuma kana. inni duraa gammachuu jibbamaadha. هو الفرح الذي يكون بالدنيا مع الغفلة عن الله. gammachuu duniyaa keessatti argamudha. gammachuun jibbamaan waan namni duniyaa kana keessatti ittiin gammadudha. maal ta'uu waliin jennaan rabbii ofii dagachuu waliin
kan namni isa gammadudha gammachuun jibbamaan kan namni ammallee jechuudha gammachuu koora of keessaa qabu boona gammachuu namarratti daangaa darbuu of keessaa qabu gammachuu sharrii adda addaatiin guutameen gammaduun gammachuu rabbiin isa jibbee rabbiin irraa dhorkedha gammachuu namarratti ol ta'uu hawwuudha obboleessa ofii tokko bira darbuu nama hundayyuu ofii gad godhanii jabaa namaaf gochuu yaaduu yookaan gammachuu akkasii gammaduun shari'aa islaamaa keessatti gammachuu jibbamaa fi gammachuu fokkataadha kanaaf rabbiin maal jedha jennaan inna qaaruuna kaana min qawmi muusaa fabagaa alayhim qaaruun namni jedhamu warra nabiyyiin rabbiidha muusaan itti ergaman irraayi warra yeroo sana keessa jiran irraa rabbi duniyaa kenneefi dhaggeettii rabbi kenneefi fudhatamiinsaa dachii irratti rabbi kenneefi waan hunda rabbi laaffiseefi jennaan maal ta'e jennaan daangaa darbee ummata bara sanaa irratti warra kaan gabroonfatee warra kaan akka barbaade miidhee nabiyyoota itti ergaman muusaan waan inni rabbi irraa fidee dhufe didee hanga duniyaa isaatiin haqa fuuldura dhaabbatee maqaa nabiyyi rabbii muusaa kana balleessu ga'e kanaaf jibbamaa nama dachiin ittiin cite nama rahmataa rabbii irraa fageeffamaa ta'e sababaa rabbi waa hunda kenneefi koorri yookaan gammachuun shari'aan jibbitu isarraa argameef jecha maal jedhaniin jennaan ummanni isaadha إذ قال له قومه لا تفرح يا قارون إيسين جمدين جمتشو أكسي كان دانجا كيسان دربين جمتشو كوروف كيسا قبو جمتشو حقو في الرادي بسو جمتشو دعوة يرو قدامي جرو دعوة فولرا دابتشو دا جمتشو يرو حقني همامي جرو حقا تكيسو دا ديمو جمتشو أكسي كان جمدين ربي ور دانجا دربان ور gammachuu tartiiba hin qabne gammadan warra namarratti ol ta'uu barbaadan warra nama gadi qabuu barbaadan rabbiin jaallatuti iisi jennaan didee daangaa darbeen hunjaa rabbiin booddeen aakhirri dhumni xumurri isaa maal ta'e jennaanii isaanis qabeenya isaa maatii isaa hundaan dachiin ittiin citee hanga guyyaa har'aadhaa dachii kana keessa gadi deemaan hunjaa nabii rabbii muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayhi مالو لغمچون جبمان جنان الفرح بالمعصية غمچون فكتان جبمان نمني وانجلان غمدورا غافا وانجلا وجتو نمني اتين غمدي اتينوف ملسودا غافا غمچو شريعة لفنما كيسي چيدا يوكان دوار رگه جده يوكا يجرين مجراتو كيستي غافا وانجلي يوكان maasiyaa wanni jedhamu hojjetamee yeroo jedhu sanaan gammaduun gammachuu jibbamaa waan rabbirraallee nama fageessu namatti fidurraayi kanaaf namni tokko wanjala yeroo hojjete jedhu ittiin gammaduun wanjala hojjetee ittiin of himuun akka nabiyyi rabbii muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayhi jedhan ummanni kiyyaa jedhan dhiifama rabbi isaaniif godhaa jedhan rabbiin ni dhiisaa fi ummata kiyyaaf warra wanjala hojjetanii maasiyaa hojjetanii halkan keessa yeroo dukkanaa balleessaa warra balleessanii balleessaa sana ganama ba'anii gammachuu fakkeessanii warra himatan malee warra edaa akkasiin godhe balleessaa akkasiin godhe haraama akkasii nyaadheetiin haraama akkasii dhuge jedhanii warra bahanii gammachuu haraam yookaan maasiyaa hojjechuu isaanii sana ibsatan malee ummata kiyya warra waa balleessanii dogoggoranii deebi'anii dhiifama nagaafatanii jedhaniif dhiifaman isaaniif godhaan hunjaa rabbiin keenya inni lammaffaadha alfarahu bilmaali maa man'i haqqillaa duniyaa rabbi namaa kenneen gammaduudha maal waliin jennaan haqa rabbii dhorkachuu faana haquma rabbii dhorkataa waan rabbiin keessaa baasaa zakaa keessa jiru rakkataa ittiin gargaaraa waan rabbiin jedhee dirqama namarratti godhee dhorkachuu waliin ittiin gammaduun gammachuu jibbamaadha gammachuu duniyaa rabbi namaa kennee namni gariin ittiin gammadee gammachuunsaa seenaa itti ta'a laata jedhamee nama sodaachisurraa gammachuu yeroo keenya ammaa kana biyyi duniyaadhaan dhaaddataa jiru
gariin namaa yeroo wanjalan hojjetiin maasiyaa hin hojjetiin hin sirbiin hin dannasiin gaa'illi yookaan cidha isin dhaabbattan karaa haraamaarra deemaa jira maaliif akkatti deemta yeroo jedhameen itti himamee jedhu maal rakkoonsaa jedhee nama dhaaddatu yoo qixaata shari'aadhaaf jedhamee kaame yoo ta'e maallaqa birrii 20,000 yookaan birrii 10,000 caalaa jedhee duniyaadhaan warra dhaaddatan dhaaddannaan akkasii ittiin of mataa ol qabuun akkasiidha gammachuu rabbiin jaallannedha sihii kaleessa rabbiin duniyaa si dhorkatee kaleessa hiyyeessa kaleessa miskiina kaleessa namaa gadi har'a rabbi duniyaa nuu kennee har'a rabbi abbaa qabeenyaa nama godhee jennaan dhiisi daangaan darbiin hin sirbiin gaafa cidha keetii biiraa yookaan dhugaatii fidattee manan kaatiin gaa'illi yookaan gaafaatii fuudhatti seentu guyyaa halaalaan darbu haa ta'uti haraaman hin dabarsii yeroo jedhameen jedhu lakki jedhee gammachuu duniyaa qabaachuu sana mul'isuudhaan kan xaarmusii itti walitti dhahee xaarmusii cabsee darbatee ittiin gammadutti jira bara kana wallah gammachuun seenaa kun gammachuu miti dallansuudha malee rabbiin sihii kaleessa fuudhuu bira hin geenye sihii kaleessa maallaqa ittiin fuudhuun qabne rabbi geessee qixa namaatiin si gahee akkati dubbattattee jabaa namaa taatee fuutee abbaa manaa taatu hiriyaan kee meeqa osoo si biraa dhumee jiru abbaan qabeenyaan meeqa osoo fuudhee gaa'ila dhaabbachuu kajeelu gaa'ila dhaabbachuu dadhabee kan duniyaa kanarra jiru osoo jiru rabbi achiin si gahee jennaan maal rakkoo qabaree duniyaadha miti wanni ba'u jettee warri deebii akkasii namaa kennitan maal kun gammachuudha wallah gammachuu miti dallansuudha malee kun irraa gabaabbannu duniyaadhaan dhaaddannaan duniyaadhaan boonuun qaaruun iyyuu hin hambisne duniyaadhaan boonuun dargaggeessii kaleessaa rabbi ijoollummaadha sabiyyummaarraa daa'imummaarraa si kaasee har'a nama humna qabu nama fiigee waa qabu rabbi si taayisee nama dubbatee dhaggeessifatu rabbi si taayisee abbaa fudhatamiinsa dachii irratti qabu rabbi si taayisee mana cidhaa yeroo deemtu qabaa nagadhiisaa yoo namni dhufee hin sirbiin jedhe nama dha'uuf harka namatti garagalfattu yaa abbaan manaa naan sirbiin abbaan cidhaa naan sirbii yoo siin jedhee har'a malee qabaa ebeluun har'a malee hin qabaan guyyaan cidha kiyyaa har'a maleetii jaanii warri har'a akkatti dhaaddattu ganaa rabbiin duniyaa kanarraa akka har'a jirtu kanaa miti wallah summa wallah akka har'a humni keenya nu guulee arrabni keenya qaramaan kun haasa'ee waan barbaanne dubbachuu dandeenyu kanaa miti ganaa deebinee akka jaarsaa har'a taa'ee hin sirbiin hin dannasiin guyyaa cidhaa biiraadha dhugaatii adda addaa manatti fudhattee hin galiin jedhee jaarsii dadhabaan dhufee har'a waasitti himee jennaan darbattee bira dabarte kanaatti boriif taanatis dadhabaa akkasii taata yookaan yoo sochi hin gahin arraba kee har'a ittiin qabaa nagadhiisaa jettu kana rabbi qabeetiyyuu akkatiin dubbanni si taayisa kanaaf maaltu barbaadama jennaani duniyaan dhaaddannaa wanjalaan gammaduun waan haraama adda addaatiin waan fokkisaa waan namarraa hin barreen waan ummata muslimaa irraa hin barreenne hedduudhaan dhaaddannaan wallah gammachuu miti yoo salphina ta'e malee rabbi irraa nu haa baraaru inni taanu alfarahu bi'iidhaa ilaakhariin nama miidhuudhaan gammadu akkasini sii godhe miti akkasan godheen akka inni hidhamuun godhe mana isaarraan baase akka inni nufaana deemee hin naggadanne hin daldalanne hin godheen jaanii gammadu yookaan immoo waayilli gooddinyaan obboleessi ofii tokko gaafa inni miidhamee miidhaan isarra gihee jedhu taanee itti gammaduun gammachuu shari'aa keessatti jibbamaa fi fokkisaa ta'edha inni taanee jiru gammachuu akhiraa nama irraanfachiisu gammachuu gammadanii ibaadaarraa duubatti nama deebisu gammaduun gammachuu miti ganaa guyyaan hundi namni hundi dhaabbatee fuuldura rabbii warri har'a kadhatames warri har'a kadhates warri ergames warri itti ergames namni hunduu fuuldura rabbii dhaabbatee yawma tubla saraa'ir keessoon namaadhaa mul'ifamee gariin namaa maaltu jira jennaan gaafa sheekolee argu gaafa ulamaa gurguddaa aalima argu maasha Allah atiin kaleessa masjiidatti deemtu amma saa nama gaarii miti atiin kaleessa hammatee ofin eega jettee yaaddu nin bade ani karaarra hin jiru karaa sirriirra hin jiru jettee sadarkaati of yaaddugaa
gajjedhee luka sheekotaa dhungachuun gajjedhee maashaallah ustaaza keenya sheeka keenya isin umrii nuu dheeradhaa isin jala jirra isin faana jirra yeroo jarri faana hin jirree si faana hin jirru sin beeknu si gowwoomsuun dhufee jedhu wallah thumma wallah duubatti waan hin deebi'u sin qabu warri fakkeessaa akkasii qabu yoo jiraate dhiisaa rabbii masheekota bira ta'anii ilaalan sanadha rabbii maqobaa ta'anii waan barbaadan hojjetanidha qeerroo keessatti dargaggeessi bara kana wallahi namni islaamummaa arrabsiisaa jiru dargaggeessanudha namni guyyaa cidhaa deemee waan hin taane footoo ka'aa jiru dargaggeessa malee namni biraan jiru amantii biraa sooshaal miidiyaa yookaan tiiktookii irratti nama amantii biraa irra jiru nama haadha manaaf abbaa manaan walirra ciisee wal faana footoo ka'u wal dhungataa footoo ka'u haadha manaa kee harma qabadhu luka qabadhu jilba qabadhu jedhamee kan kaa'amaa jiru kan eenyu jira kan ijoollee islaamaa yoo ta'e malee kan yoo har'a naan caffariin yoo har'aatti nan bareechiin yoo har'a naan dubbatiin goddenyinummaan keenya waayilummaan keenya yoomii firee jedhee kan namni rabbi gammachuu guyyaa sanaatiin isa gahee jedhe dhaaddatee wallolee balaa buusee jedhu eenyu jira yoo nu ta'e malee akkas ture islaamummaan akka kanattidha kan ummanni islaamummaa biyya keessa facaase kan ummanni islaamaadhaa amala isaatiin beekamee osoo seefiin hin taane osoo lolaan hin taane osoo daawaa godhuudhaan hin taane kan islaamummaan afriikaadhaa hanga chaayinaatti hanga dhuma dachii lafaatti islaamummaan kan facee akka kanattidha laa yoo dargaggeessi yabaatee har'a sooshaal miidiyaa shari'aa islaamaatii yoo guute sooshaal miidiyaan har'a jiru kun hundi yoo islaamummaa mul'ise yoo islaamummaa ol qabe yoo akhlaaqni islaamaa kun bahee diriiree mul'ate wallahi namni islaamummaatti dhufu hedduudha yoo kanan ta'in hojiin keenya har'aadha wanni nun har'a godhaa jiru wanni nun har'a socho'aa jiru islaamummaa keessa warra jiru iyyuu baasee alatti geessa malee warra islaamummaa ala jiru fidee islaamummaatti kan dabaluu miti namni hojii keenya ta'e irraa gabaabbannu haa dhiisnu kan lammaffaadha akki jedhan warri salafni warri gaggaariin warri as dura darban akkas jedhan garbichi rabbii tokko gammadee duniyaa irratti kolfee bashannanee akka lubbuunsaa isa jaallachiiftetti yoo deemee jedhee aakiraatti bohu malee nafuu jedhan maaliif ennaan rabbitu garbicha isaatii waan lama walitti hin qabuufii jedhan gammachuu inni haqa didee olii gadi godhatee haraam keessa seenee mana dhugaatii dhaqee akka barbaade bashannanee ajnabiyaa hunda qabatee inni duniyaa kana irratti ittiin bashannaneef gammachuu guyyaa qiyaamaa dhugaatii urgaansa bareedaa ta'e haadha manaa yoo laalanii jedhan fuula ishii akka mastaawutiidhaatti keessatti of laalanii jedhan kana lamaan kana rabbi walitti hin qabuufii jedhan maaliif ennaan isatu iyyuu dubartii duniyaarra gaafa jirtu haraama keessa mammakamtuu taate sanfaana olii fiigaa ture waan ta'eef dubartii takkaa jinniin takkaa namni kamiyyuu abbaa manaa sana malee laalee hin beekne sana rabbi walitti hin qabuufii jedhan yoo namni tokko duniyaa irratti akka barbaade jiraatee jedhee jaan kan lammaffaadha gammachuu faarsamaa gammachuu namni hundiyyuu ittiin gammaduu qabu inni lammaffaa maali jennaan quraana rabbiiti sunnaa nabii rabbii muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi hadiis nabi muhammad ka ittiin gammaduu qabnu nabiyyiin kamiyyuu amma isaaniin geenye nabiyyi jalqabaa adamii kaasee amma guyyaa qiyaamaatti namni kamiyyuu itti qixxaachuu hin dandeenye nabiyyi hordoftoota namni hamma isaan qabne nabiyyiin kamiyyuu hamma isaa rahmata namaan goone yookaan garaa namaan laafne nabiyyi guyyaa qiyaamaa dhaabbatee yaa rabbii ummatii jedhu yaa rabbii ummata koo warra yeroo badiin dachii fudhatee jedhe warra yeroo daansiin dachii fudhatee jedhe warra yeroo dhugaatiin dachii fudhatee jedhe yaa rabbii daachi daarii qabatanii dhaabbatanii irraa dhorkan warra irraa dhorkanii dadhabanii jennaan afaan ofii qabatanii achi irraa siqanii jedhan yaa rabbii ummata koo jedhee nabiyyi kam caalaa guyyaa qiyaamaa namaa bohee rabbii ofiitiif sujuuda adda isaa lafa kaa'ee yaa rabbi jedhee guyyaa qiyaamaa manguddummaa nuu dhaabbatu qabna kanaani wanni gammadamuu qabuun wanni guddaa fi guddaan faashina biyyaarra olii gadhoofoo osoo hin taane wanni namni ittiin gammaduu qabu kanadha quraana rabbiiti gammachuun inni lammaffaa fil iimaanii ba'da dalaal gammachuu erga jallina keessa turanii karaa jallinaarra turanii
dogoggorri adda addaa namarraa argamee jedhe dogoggora sanarraa gara iimaana rabbiidhaatti deebi'uu sanaan alhamdulillah anaa kaleessa dogoggore anaa kaleessa badii balleessa anaa kaleessa rabbii kiyyarraa fagaatee jedhe iimaana rabbinaa kinne jaanii saraan gammaduudhaa jaan fittawba ba'da almaasiyaa tawbaadhaan gammaduudha tawbaa gochuu keessatti kaleessa wanjala hojjetaa olanii yoo rabbiin tawbaa afaan namaarra qalbii namaarra rabbii yoo namaa fidee jedhe sanaan gammaduun xaa rabbii ibaadaadhaan egga of irraanfatamee daangaa rabbii hunda tarkaanfatamee jedhe egga rabbii ofii irraa fagaatanii wanjala adda addaa keesseenanii dogoggoroota adda addaa keessee giseenanii jedhanii gama rabbiidhaatti waan dhiyaataa jiran yeroo namatti fakkaatee jedhu alhamdulillah hanga kaleessaarra har'a rabbii kiyyatti xiqqoo dhiyaadheetiin jira hamman kalee salaata duubatti hafe fuuldurattiin salaataa jira hanga kaleessa daawaa quraana dhaggeeffachuun natti jabaataa ture har'a quraana dhaggeeffachuun hadiisa ergamaa rabbii nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhaggeeffachuun barachuun itti na dhiyaataa jira jedhanii sanaan gammaduun barbaachisaa ta'a jedhan yoo kanan ta'in gaarummaan qabu nabiyyi rabbii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabota gammachiisaa turan yeroo sahabota isaanii faana ta'anii akka sedhuuni yaa sahabota kiyya rabbiin keessan ni gammada akka nama tokko osoo gaala saafi'atee dachii barahaa keessa deemaa jiru kan gaalli achitti isa gattee ni biraa deemte namni sun garaa muratee turee ciisee du'a eeggataa jiru sanbooda gaalli isaa gaafa inni riba kiyaakaa dhuftee bira dhaabbattee jennaan ol ka'ee utaalee yaa rabbi ati gabricha kiyya ani immoo gooftaa keeti jedhee hanga gammachuu kana inni dogoggoree ol caalaa rabbii keessantu itti deebi'ee namni toobachuu gama isaatti deebi'u rabbitu irra gammada sahabota kiyya jedhee ergamaan rabbii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabota isaanii gammachiisaa turan aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق التقوى أيها المسلمون وزنوا أفراحكم بميزان الشرع يا قبر الربي قمتشو كين يا مدال شريع ربيتين قمتشو كين ميزان شريع راكين قمتشو كي يدانغا دربارا مودانغا دربانجو ربين قبرتشا نياتي رغي uffatee dibatee kuullatee shittoo godhatee babbareedee gammadu rabbiin in jaallata nabiyyi rabbii Muhammad sallallahu alaihi wasallam rabbiin jaal gabricha isaa tokko yeroo inni uffatee dibatee nyaatee dhugee babbareechatee dachiirra deemee jedhu waanuma isaa kenne kana yeroo irratti argee jedhu rabbiin ni gammadaa jedhan gammachuu jabaa irraa gammadaa jedhan kenneefii kee rabbiin gaafa gabrichi rabbii kun rabbii isaa yaadatee akka rabbiin isaaf halal godhetti gaafa gabrichi tokko gammadee jedhe rabbiin irraa gammadaa jedhan islaamummaa keessatti yeroo hedduu nahuun yeroo hedduu cinqamuun yeroo hedduu duniyaa kanarratti akka waan hafanii cinqiidhaan of dabarsuun filatamaas miti gaarummaas hin qabu islaamummaa keessatti garuu gammachuu miizana qabu gammachuu yoo madaalamee jedhe rabbi faana walitti na buusa yoo madaalamee jedhe gabroota rabbii faana walitti na buusa gammachuu ani gammadaa jiru ollaa kiyya faana walitti na buusaa jedhanii gammachuu akkasii gammaduutiyyuu karaa namaa ta'e malee maaliif ennaan ergamaan rabbii salawaatu rabbi wasalaamu alayhi namni tokko gaafa waa qalatee waa nyaatu ollaa isaatti fooliin nyaata inni waa qalatee nyaatu sun waan ollaatti achi deemee warra ollaa kanatti dhaga'amuuf jecha maal jedhan maraqii itti baayisaa bishaan itti baayisaati bishaan ittiin gammaddan nyaata ittiin nyaatanii gammaddan kana ollaa keessanii kennaafiyyuu jedhan maaliif ennaan gammachuun nuun gammannee gammachuun nuun maasha Allah jennee ofitti tolle kun akka ollaa keenya qaqqabuuf akka ollaan keenya gammachuu nuyi gammanne kanarraa qalbii hin cabneef yoo waan isaa nutti kennuu baate yoo duniyaa keenya keessaallee qabaachuu baate gaafa nuun itti urgeessinee jennu maaltu itti dhaga'ama jennaan
ijoolleen kiyya arrakkina keessan jira yookaan ijoolleetu abbaa manaa sana cinqaan yookaan isatu cinqamee ijoollee kiyyaa waa gochuu hin dandeenye jechuudhaan cinqii adda addaa kee waan seenuuf bishaan itti baa'isaati ollaa keessan to'adhaa jechuun gammachuu madaalamaa gammachuu nama kamiiniyyuu walitti nama hin buusne akka namni duniyaa kana irratti gammaduu fi kan nabii rabbii Muhammad salawaatu rabbii wa salaamu alayhi karaa nuu godhaniif gammadaa yaa gabroota rabbiidha yeroo kam jennaan idhaa waffaqakum Allahu li ta'atihi gaafa rabbii ibaadaa nuu laaffisee jedhe haa gammannu gaafa salaanni nuu laafee gaafa zakaa kennachuun soomni khayrii adda addaa hojjechuun gaafa nuu laafee jedhe haa gammannu yeroo rabbi nu qajeelchee jedhu jallinarraa yeroo rabbiin toobaa namatti deebi'ee jedhu eegee wanjala hojjetanii yeroo rabbiin muslimootaaf warra islaamummaa keessa jiran nas tumsee fi yeroo jedhu gammaduun nurraa barbaachisa wahdharuu eeggadhaa gabroota rabbii akka ittiin seenne gammachuu dagannaadha gammachuu of irraanfannaa akka hin gammanne gammachuu kooraa gammachuu wanjala hojjetaa ittiin gammaduudha gammachuu nama miidhuu fi daangaa namarratti darbuudha gammachuu zikrii rabbii irraa fagaatanii zikrii yookaan haasaa waan rabbiin malee jiru yeroo hedduu baay'isuu irraa hafagan waan rabbiin jaallatu irratti haa gammannu waan rabbiin hin jaallanne adda addaa yoo jiraatee jedhe irraa hafagan gammachuu akka rabbiin karaa nu godhetti haa gammannu akka rabbi karaan goon irraa yoo dabee jedhe gammachuun kamuu yoo uffatame yoo dibatame yoo nyaatamee dhugamee yoo warqii mataa amma lukaatti uffatamee jedhe gammachuu miti adada namni sun nyaatee adada namni sun dhugee uffatee jedhe maal ta'a jennaan gammachuun sun rahmata rabbii irraa fagaachuu rahmata rabbii irraa duubatti deemu namatti fida waan ta'eef اللهم اجعل أفراحنا في طاعتك ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم ارزقنا فرح الإيمان وحلاوة الطاعة وادخل السرور على قلوبنا بما يرضيك عنا يا رب العالمين عباد الله صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه في قوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا ربي مسلم وتا يا ربي نوتمسيف يا ربي ركتا مسلما ونركنك يا ربي نوباس ورا جنكيك يجر يا ربي جنكي لك يا ربي نوباس ورا يوم متاك به rakkinni manni kiraan rakkoon ilmaaniidha aafiyaan cinqee jiru hundaayyuu yaa rabbi rakkoo keessaa yaa rabbi nuu baasi yaa rabbi ji'a barakaa ji'a ramadaanaa as deemaa jiru kan guyyaa 12 yookaan 10tti dhiyaatu qofti hafe kana warra gahee soomee irraa waan inni qabu hunda booji'atee bira darbu malee warra dhufee bira darbu yaa rabbi nun taayisiini warra milkaa'u rabbi nu haa taayisu عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون